Waliin dubbii Henookii wajjini. Henook waggaa dheeraa dura samii seene. Muuxannoo jireenyaaf daandii milkaa'inaa isa gaafachuu feene. Attamitti addunyaa cubbuu keessa teessee gooftaa kanaa wajjin wal baruu dandeessee? Dhuguma natti migaaffiin si gaafadha. Ati soonamuma waan sirraa baradha. Waggaa 300 dacheerra jiraattee kanuma keessaa immoo qajeelaa jedhamtee gara booddeetti immoo samiitti ol butamte. Akka kana ta'uuf eessatti leenjitee? Natti mimee maaloo hundee amantii kees maalumaan cimsitee? Wanta dhaqxeen argin samaayii jaallattee dachee maaf jibbitee? Dhoksaa akkas si godhe eessumatti argitee? Henook siinan jedhaa gurra naaf ergisi. Waan na danqeen qabaa gaaffii koo deebisi. Attamumatti biyya lafaa teessee sagalee waaqayyoo sirriitti dhageesse. Omtuus hin mudanne rakkina hin argine. Amantii irraa kufuuf haalli hin danqine. Moo samiitti butamuun akkuma carraati. Maaloof naa deebisi waan sirraa baraati. Yeroo dachee irratti muuxannoo gaggaarii isa bara keenyaa waliin qabi ilaali. Anis dargaggeessaa gurra naaf ergisi. Akkan samii dhaquuf gaaffii koo deebisi. Yeroo dargaggummaa kee keessa akkam turtee? Harka waaqayyoo kee jala akkamiin bultee? Maaliin injifattee gaaffii dargaggummaa? Natti micciitii isaa nan fedhaa dhuguma. Natti micciitii isaa nan fedhaa dhuguma. Ammam jilbeenfattee almeeqa kadhattee? Moo samiif balali'uuf iskoolaarii argattee? Moo baras jireenya akkuma carraatii? Dhuguma nutti himi waa sirraa barraati. Henook dhuguma nutti himi waa sirraa barraati. Karaa kam ol baate? Karaa Afriikaa moo yookiis Amriikaa? Awwayiifan jedhe Henook natti mika. Humna attamiiti inni harkisa dachee humna ishee busheessee dhorkaa tokko malee siin immoo samiitti innumti si geesse. Dursee sitti mamnaan waan hundumaa dhiiftee qophooftee mateesse. Icciitiin isaa maali? Dhoksaa akkasii kana eenyurraa dhageesse? Lallaba eenyuutiin garaan kee baqaqe? Attamiin garaan kee addunyaa tuffatee samiitti madaqe? Milkaa'ina keetiif dhoksaan isaa eessuma? Attamitti guuttee samiitti miseensummaa? Milkaa'ina keetiif dhoksaan isaa eessuma? Attamitti guuttee samiitti miseensummaa? Kana gaaffiin qabu kanan si gaafadhu. Atis non dhoksinii dhugaa isaa dubbadhu. Akkuma ittiin ati biyya lafaa moote dhuguman siin jedhaa namummaa kee foonii attamuma goote. Ati dachee dhadhamtee bu'aa irraan buufanne? Dhuguma siin takkaa waaqni sin komanne? Yeroo haallammaatu jireenyi sulfaatu. Yeroo itti waaqessuun gowwummaa fakkaatu. Haala lafaa laalee garaan keen sodaatu. Qabaan amantii keessirra kaa'an mucucaatu. Haala lafaa laalee garaan keen sodaatu. Qabaan amantii keessirra kaa'an mucucaatu. Attamitti obsitee gooftaatti cichite? Hundee amantii keessa maalumaan cimsite? Yoo namni jallinaan gara keetti dhufu bu'aa bayii lafaan hamileen keen kufu. Yommuu abjuu lafaa kana nabju'anne namoonni ollaa keetii gowwaa siin hin jenne. Ati eessuma teessee samaa shaakalte? Faayaa biyya waaqaas abjuudhaan agarte? Maddumti isaa eessa kan beekuma keetii? Taa'ee yommuu yaadu na dhibe naanooti. Natti mikaa Henook. Maatii akkamii keessatti dhalattee guddatte? Moodeela amantii keessa eenyurraa argatte? Fakkeenyummaa gaariis kan siif ta'e eenyu? Naannoo kan na dhibu kanuma dhuguma. Fakkeenyummaa gaarii kan siif ta'e eenyuma? Naannoo kan na dhibu kanuma dhuguma. Jedhee torban kana Henookiin gaafadhee waliin haasaas goonee baay'ee dudubbadhee waa'ee biyya samiis waa hedduu gaafadhee muuxannoo gaggaariis isarraa argadhee deebiin naaf laatees baay'ee dinqifadhe. Jalqaba akkan argeen biyyi samii akkamii jedhee muun gaafadhe deebii armaan gadiin isarraa argadhe. Maal jedheen sitti himaa attamittan ibsaa garam goree akkasaa dhiphina guddaadhaan utuu argataniyyuu biyyi sun rakasa. Maal jedheen sitti himaa attamittan ibsaa garam goree akkasaa dhiphina guddaadhaan utuu argataniyyuu biyyi sun rakasa. Yommuu inni naan jedhu garaan koo baqaqee yaadaan balali'een biyya samii dhaqe. Amma immoo deebi'ee gara dudduubaatti Gaafachuun jalqabe hundi amantii isaati. Attamittiin ati biyya lafaa teessee gooftaa wajjin wal bartee leenjuu dandeesse jedhee yommuun gaafadhu. Gooftaatti jabaachuuf wanta biraa dhiisi. Yommuu wanta hamaa hojjechuuf yaadni kee moggaatti si dhiibu dirqisiifamteeyyuu sababa dhiyeessuuf filannoon yoo dhibu. Akkuman jedhe immoo gooftaatti jabaachuuf dhoksaa biraa dhiisi. Iji iddoo dhoksaadhaan na ilaalu jira jedhi of amansiisi naan jedhe Kaayinook. Walumaa galatti dhoksaa cubbuu moo'an yennaan sitti hime gola mootii keessa Yoosefiif giiftii isaa sana yaadadhume iddoo dhoksaa keessa qofaa jiraatanii achittis Waaqayyo arguu danda'uusaa yommuu hubatanii guyyuma guyyaadhaan ija waaqaa dura jiraachuu yommuu bartu seerri waaqaan cimuu isarraa jallattee eessattiyyuu hin gortu yommuu kana gootu wanta gooftaan jedhu gurri kee dhagaa ani kanan beeka kanatu milkaa'ina biyya samiin ga'a. Yommuu inni naan jedhu kan hundaa dhaga'ee keessi koo gammadee hundumaas hubadhee dhugaan irraa bade xinnoo immoo callisee taa'ee bayyaannadhee gaaffii na rakkisu kan biraan gaafadhe. Ammati mee Henook turteetti erga ol baate erga as dhuftee immoo attami maal taate addaddummaan jiraa jireenya samiitti ga'ee asii qabdu mee natti mi'ati ittiin jedheen gaafadhe. Ammati mee Henook turteetti ergaa ol baate erga as dhuftee immoo ammati maal taate addaddummaan jiraa jireenya samiitti ga'ee asii qabdu maal natti mimi'ati jedhoommuun gaafadhu an bakka bu'ootaa warratuu jiranii Yesuusiin arguuti yommuu Yesuus dhufu jiraatti isaa argee warra ol butamuuti du'a utuu hin argin mootummaa waaqaatiif warra jijjiiramu warra utuu Yesuus dacheerran qubatin isatti ol butamu. An bakka bu'ootaa warratuu jiranii Yesuusiin arguuti yommuu Yesuus dhufus jiraatti isa argee warra ol butamuuti du'a utuu hin argin mootummaa waaqaatiif warra jijjiiramu warra utuu Yesuus dacheerran qubatin isatti ol butamu naan jedhee xumure Henook dubbii keenya gaafachi dhuftu immoo wal arguu dandeenya sirriitti wal arginas jennee wal beellamne waliin dubbii keenyas kanumaan goolamne ameen. Gooftaa koo arraba koorratti aanatti minyaa'ee akkuma namaatti tolwaameen hin oolu hin boluun barbaadhu si malee gooftaa koo boqonnaa argadhu. Ta'ee maasara jabaatee siina cabsee darbee wanta ulfaatee sona baay'ee jaalaa maakootii hundumarraa awwaala beetimsee du'aatii ka'eera. Gooftaa koo arraba koorratti.